Waa'ee jireenya. Iddinaan iddi malee ya korma koo. Qarasuu jirtu! Qarasuu dhugee jirtu! Seenaa gootota Badhaasaa Oromoo. Sandaqaa jirtu! Sandaqaa qilxuu jirtu! Ijoollee badhaasaa jirtu! Badhaasaa magarsaa jirtu! Seenaa Warqituu Walloo. Warqituu Oromtittii Walloo ishee mootii Habashootaa Teewdroosiin galaafatte gootittii dubartii ishee haadha seenaa. Walakkeessa bara 1868tti ummanni Oromoo Walloo ol'aantummaa Oromoo karaa kaaba Toophiyaa sarbamee jiru deebisuuf dhamaatii guddaarra turan. Giiftittiin Oromoo Yajjuu, Warqituu fi Sheek Jaafar abbaan gooticha Tolaa namoota warraaqsa sana keessatti iddoo guddaa qabanii fi gahee wareegama lubbuu kafaluuf kan ofitti murteessanidha. Mootichi Teewdiroos bara sana duguuggaa sanyii haalaan jabeessee ture. Ilma Warqituu Hamadee jedhamu kan booji'ee bakka buutee isaa dhabamsiises Teewdiroos ture. Warqeen gumaa ilmashee sanaa ba'uuf ciistee bultee hin beektu. Yeroo Minilik ka'ee Teewdiroosiin fonqolchuu yaale jibba Teewdiroos irraa qabdu sanaaf diinni diina kootii anaaf fira kootii jechuun Minilikiin humna fardaan deeggaraa turuun ishee ni dubbatama. Waraanni Teewdiroos kan Mormoriin as darban ummata Walloo Oromootti duulan. Humni Warqeen durfamu waraana Habashtichaa Teewdiroos achii dachaasuun Mormorii ceessisani. Buufata waraanaa Teewdiroos biratti waraana nama hedduu erga fixanii booda Warqeen gootittiin sanyii dhiiraa sun Maqdalaa irratti Teewdiroosiin biyyoo nyaachiste. Gumaa ilmoo ishee fi gumaa Oromoo bahatte. Bara sana sababa doofummaasaaf lammii Ingiliizotaa fuuluma diimataniif faranjiima ta'aniif to'ate. Meeshaa waraanaa naaf hojjettu, naaf hojjettan malee hin galtan jechuun humnaan qabee hidhe. Sana booda waraanni Ingiliizotaa lammii isaanii baafachuuf gara Toophiyaa, Kaaba Toophiyaatti dhufan. Biyyicha keessas Teewdroosiin barbaadaa utuu jiranii Warqeen kan isa godaansite, kan isa galaafatte, kan biyyoo nyaachifte. Warqeen Teewdroosiin ajjeesuu isheef gootummaa ishee fi Oromoo faranjoonni Ingiliizii sun ragaadha bahuuf. Suuraan ishee har'a godaambaa Muziyeemii Ingiliizii keessa jira. Seenaa gootota Oromoo.